Innatti aanuu asii fi achiidha. achii axaariin gandii bitteen mammaaksa namabshaalaati. Asii garraametu dagata axaariitu gandii bita kuma faarraa buufata. Asii yeroo ganna gannaa bishaantu qottoonfatee kan har'a qubbana bona bonaa qaama dirirfatee aduutti bambana. Achi bishaan rooba asii bishaantu gooba. Asii bishaan miti jirbiitu gadi harcaa suuta jedhee lafa ga'ee dhagaa ta'a ruqutan qottoo cabsa yoo qotan maarashaa dabsaa in tara dhagaa ta'a. Sodaa biddaaf sodaa aduu lafaa ka'a. Ganna guutuu ciisaa ba'ee aduun dhuftee yoo dhagee gaafa sana lafaa ka'ee dambali'a hin sokoossaa hin yaa ciisee Achi bishaan bonaa qaami hukatee laga ciisu ganna ganna qaami furdatee baqatanuu na man'iisu miilla baasa miilla qabaa muka guddaa namaa yaaba muki guddaan cabee beekne gaafa sana namaan caba. hutu-hunduin ake ran-ofi na in bo kisa in mara in eka ma in duta in tirkana in folata diddika mure kata daga gati awala ba a hamma da kalata Aci ce har mijiga hammadu a se har mijiga hammadu a ce har mijiga gatiin gati in ka utubani ol kabu. Achi harmi jignan olinjeru lammaffa komarra si gadirafa. asii harmi ka'ee e abbata angalasat aata jigena fuwe sabbasa cheresat utube kasa. Lachi laki jigena fu komarra jiruun hodame harma jige kaasaan kana af Natti fakkaata Nati fakata. Achi agabu rusa wakaru. Wakarani asii asiidhagaa bobaa qirqiru qirqiranii kofalchiisu achii muki gognaan cabuu nuffu asii muka gogaa maaranii gudunfu achi eega dhiyee galgala aduun manatti gala. galgalaa galgalaa seettu horusu hin qala ganama horustu seetti in qala seettiif horus waliif morka moorka barrakkasiin dhufee sokka asii dukkanni gara golaa aduu tufan dalala yoo barbaadde ala bula. Korusiif seettu waliigala achi boofa harkaan hin qabani jaamtuun jaamti malee saree janni kani isheen sorobbaa joortii dubbii barbaacha gabaabaatii jedhanitti koosu akaakuu ishee arrabsu bataskaana yoo seenta maqoomaatti caccabsu ifannaadhaan kineessu iddoo ejjennaa isheetti xaba lafaa facaasu ixaanafaatti aarsu. Asii bofa dugda qabu yeroonni hanqaaqu sareenis siin jaamtu mashammashe jedhi qu ilkaan ishee qulqulleessuu rifeensa ishee murmuru qullaa ishee daara baasuu qeensa shee irraa qoru ta'aa ishee irraa haquu erbee fincaanii geeddaru cidha sheefaa cidheessu waa'ee akaakuu sheetii biyya hundaatti odeessu bataskaana yoo liite eenyu yuusheen kineessu isheetun naquuf malee eebbisanii geggeessu akka mucaa dalga baatu. Wajjin daabboo cuffatu yoo of agarsiisaa malee soroobbaaf manaan baatu hunduu waa'ee ishee dubbatu siree tokkorra rafuu tokki itti boraafatu hunduu ishee mararfata afaan ishee keessa dhungata eenyu dhagaan darbate eenyuma qoomaan rukute eenyu xaanatti aarse xabalatti facaase achi sareetu mirga sarummaa dhaba asii sareetu mirga namummaa qaba. hattuuf yakkamtuuf malee diina tokko illee hin qabdu roorroon itti baay'atee biyya baashee ittiin baddu. Achi lafarra jireenyi dhala namaa. Asi akka tuqaa lafa uree keessa deema. Achi warratu ijoollee guddisa asi ijoolleetu warra guddisa. Achi namichata abbaa mucaati asi mucaata abbaa namichaati. achi warratu ijoollee qimmiidata asii ijoolleetu warra adabata achi ijoolleetu hambaa kajeela asi warratu hambaa nyaata teellaa inni akka biyya sanaa hinjiru biyya kana. Ulfinni kan Saree fi kan ijoolleeti addanaa korma sanbataatiin namni isaaniitti hin bu'u dhawuuf qinmiiduu miti eenyu iyyuu hin qossa'u. Achiin hagaatu gaafatamaa oduutu firfirfama. Afaantu banatama asii nagaatutu uffatama gaazeexaatu dubbifama oduutu funaanama afaantu cuqqaalama achi ooltee bultee jedha namni yeroo wal argu inni karaa deemu inni wal bira darbu kan keefkeeffee dugu geejaba keessatti nagaa wal gaggabsa nagaa gaafachuudhaaf kan rafe dammaqsa. Nami gara si bertiga rana na isa as iota isa gamasana sana isa gara te la cina atam naguma jirtu adi sabak adak tu maaf dak tu bultani Adia dasadala ani rafiem bulle kale isa gal obo silat alonisi ana lafa atam coran kesan Naguma muadara Maatii hundi fayyummaa wa qabduu fira maalaan nagaa bulaa addee haadha naga'oo mooyyee isaatti naqeenhatu maa bulee'oo isin nagumaa attam jirtu adaraa jedhee wal gaafataa jedheetu wal qora. Asi geejaba yaabanii nagaa wal gaafachuun addaneessa jiraa afaan cuqqaallatee hunduu jasaatiin gaazeexaa hin jira yookaan karaa foddaa bak. Achikeetti jamiixa achi as galagalee eessaa walitti xiixa achi raajiif hooda baay'eetu jira asiiraajiin eega badee barrisaa tureera. Barcuma cina keerra tokko yoo qubate noor ittiin jettu xinnooshee ol kaatee. Waa tokko sindiin bar jimmaa jimmiite. waraabessi barii mataa harree duutee dhiiga irraa cuccubsaa faanitti baatee yoo baabura seene cina kee qubate yookaan leenca gabuu bule yoo sibira taa'ee sagal amuummate yoo foolii si fuudhee sagal si fuunfate si shirrisuun qabdu qaamii kee suukante yookaan butamaan namichaa yoo taa'e cina kee yoo caraanee kolfe akka harree alaa kee hin alaakuuf malee. Gaggaba qasa'ee yoo haasa'ee cooke yoo qoosee yoo baace munaage munaage shimila mammaaqe bar kolfa kolfuu miti qummaadan qummaaddu kun miti dhimma kee yoo fedhe hacahannu yoo fedhe haa baroodu siif girookee miti qaamni sin shirrisuuf hidhiin sin qummaaddu. akkanirraan fanne ilkaan afuuf miti kan gijeba yaabdu achi haasaa gaadhu. As yaadaan badu fakkeenyaaf namichi si cinaa haasaa gojomawu haasaa mangaagaa tokko akkasitti haasa'u yemmuu inni jalqabu ati callisii taa'e inna xaxxaata'u na komata jettee waa tokko yaaddeen na komata jettee waa akka yaaddofne duukaa sa'uuf jettee akka faan hin banne ato as hin jirtu eessaas komatee atoo ala jirtaa karaa foddaa baate fuulli kee ooni maa akka yaadaan godaante xixxiin baakkan jenne inni axaxxaa ta'u akkasa maraate akkan irraan fanne bultee kee ganamaa hin xiixinee nyaatte feenet mooneet akkasumas